Gaafa mana Waaqayyoo dhaqxanii akka nama kasala ulatee dhufeetti hin taa'inaa. Gadhiisaadhuma. Namni kasalli ulatee nama shantu 200tti fakkaata. Yeroo darbe gara haati manaa koo as keessa jirti. Asiin gara Beddellee gara dhannee konkolaataan keenya mucaa tokko rukute. Shufeerii biraa qabateera, nama rukute. Nama rukunnaan kufe. Kufeennaan fuutanii mana yaalaatti geessitan malee wanta inni dubbadhu hunduu ergaadhuma, yeroo qoosaa isin qaba. Ergaadhuma wanta ta'eef fudhadhaa. Mucicha mana yaalaatti gaafa geessinu dhiiga gurra keessaan ba'a. Qaqqabatanii dokteeriinis qaqqabate, iddoo biraatti geessaa, iddoo biraatti geessanii ilaalanii mucaan nagaa dhadhanii guyyaa 5 booda qarshii kaffalee shufeeriin achii ba'e. Yoo achii ba'u addana ga'u mucaan fayyee dhadhanii sila mallatteessaniiruuf gaafa addana ga'u itti bilbilan. Maali jennaan uummata mana keenyatti namme jedhaa gurbaanii eddasii jedhan. Uummata maali? Haadhumti isaa gaafa biddeen laattuuf uummata dhufe jedhaa jedhe. Nama tokkotu uummata itti fakkaata argite. Namni hir'ina wayii qabu ilaalchi isaa sirrii miti. Hir'ina wayii namni qabu ilaalchi isaa sirrii miti. Namni immoo kophaa isaa guutuu hin ta'u. Ilaalcha mataa isaa namni guutuu hin ta'u. Yoo Waaqayyo si gargaare qofa. Irgixanyaa ta'een sitti hima, atarruudhaa kophaa kee. Yesuus wajjin garuu guutuu. Gooftaan ulfaatu. Kadhatameera. Sagalee Waaqayyoo gabaabaa tokko isinitti meetan giddiin qabaatin huuruun dhibin akka madaabariyaa waxxaramee hidhameetti hin taa'in. Of gadhiisi, of gadhiisi, jireenya kee of gadhiisi, ameen. Lafa ameen hin barbaachisu ameen jedhi. Ilillee lafa barbaachisu ililchi. Amma namni Waaqa iddoo sameer utaalaa nuun jedheeti somba lafaa fuudhee mana oole. Ammatuu gooftaan dhufee ulaagaalee koo tokko keessaa shawwaan hadhaxxanii namni shawwaa kana fiigee ga'ee deebi'ee mootummaa kootti galadhe, namni hundumtuu asuma kaajimaa kanatti somba gatee fixa. Dhiiseera namni. Amma kanaafiyyuu utaaluun yeroo tokko tokko foonumaan gaariidha. Bakka nuyi taalchifte kana keessa immoo wanti tokko hojjetameera. Utuu taalanii nama HIV irraa fayya argeera. Utuu taalanii nama cabirraa fayya argeera. Namni taalee amma kotta mee kotta afaan hafuuraa isinitti hima. Namni taalee cabirraan fayya. Seera kamiinuu. Amma argitanii nama tokko tokko harka isaa cabee dhufee harka isaa gaafa rukutu, tajaajilaan tokko gaafa rukutu hin fayyu. Sinaan cabaan. Amma toora kanatti machooftuun tokko harka cabaa si rukutee iddoo 10tti caba. Xaxaa machooftuu irra kaballaa nama Waaqaa si wayya. Caa godhi ameen jedha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Ani guutameera. An baay'ee na ajaa'iba nama Waaqaa Iddoosaa, Raajii Iddoosaa, arraba isaa duukaa Waaqayyo jira. Erguma amma addana galeera, addana galte miteeti, amma addana galeera, gara Shiffuneera galeera, gara Kookaa galeera. Erguma dhufee nama lama geggeessee dhankaa. Maaliif isinii galee? Nama qoosaan bara isaa fixa aboodha kaa duris jira Elsaadhaan akka jedhan jaarsa mataa malaaxaa jennaan ofii isaa irratti muggute, inni moollolee fi yoon dhuguma nama Waaqayyoo ta'ee leenci caakkaa na keessaa ba'ee sinaa fixu jedhe malee Waaqan kadhanne ganaa mishiggii guyyaa 40 galee adaraa leenca na abboomiin jedhe dubbatee baase. Kanaaf arraba nama Waaqa of eeggachuu gaariidha. Irraa tufaafii immoo jedha adaraa isinis. Irraa tufaafii yoo jenne malee uummati keenya kun inni kaan waldaattan dhaladhan nuurii koo madarakii jala awwaalame dhee of intinaa ta'a. Hin dhuma akka kanatti. Giddii qabaatinaa sila yoo walitti maxxantanii teessu miti meerka ol qabadhaa. Nama na dhaga'u qofattan dubbadhaa. Namni na dhageenye immoo gaa ingidii Yesuus ganaan dhufu dhufee dhalatee mucaa ta'ee guddatee waggaa 3 biyya lafaa tajaajilee hin deemu. Anumaan jira. Carraa Waaqayyo kenne kanatti gargaaram. Gooftaan maal nan gabaabsessite immoo daqiiqaa 15 moo meeqan qaba, 20 natti fakkaata. Ariitiitti irra irra keessa ameen jetta lallaban labamta. Ilaala akkuma si godhu beektu akkas si godhamu. Dhuguma sitti qophaa'e bichaa qophaa'e. Ilaala Waaqayyo nama tokko akkas jedhi naan jedhe. Lafa siin jedhen geessa. Rukunnaan harka xuruutti rukuti. Koi koi koi, amma gudii ol kaasi, harka ol kaasi. Ilaa Waaqayyo akka jedhe naan jedhe isa lammaffaa ariitiin akkasuma tan dubbadha. Isa lammaffaa akka jedhe naan jedhe Waaqayyo. Isicha gurra kee dhageessa ija kee arga. Jedhime ani. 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 Dubbadhu ani jedhi. Isa gurra koo dhagee. Haa galgala kanaa kaasee ija koon arguun naa ta'eera. Yaa abbaa, waan isaan jedhan naa godhiif. Gammachuu Simoon Yesuusiin argee mana qulqullummaa keessatti gammade. Abeet, maaliif si galee? Normal miti. Normal abaluun dhufa karaa sirra baatii gaasa nama yaasaa borii gaardii hiran miti. Inni raajamee dhufe. Ergaan sii qaba, jireenyi kee kana booda isa raajame qofatta. Eewu kan dubba, eewu kan amanu, eewu kan amanu. Waaqayyo akka jedhe naan jedhe. Rakkinni jira, bubbeen jira, lolli jira, ari'atamni jira, arrabi jira, garuu lafa jedhaman keessa. Laa, amma tokko tokko xiqsii nuun laanneedha laa. Xiqsii nuun laanneedha tokko tokko. Laa, amma qaba.